يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. عد إليه كما ربي ديبي، لا يريد منك سوى العودة إليه. قالوا مسا ديبو قفص الرافل ديبي كمسا ودوبا ديبي تكتي ديبي ودوبا ديبي. أن تتلمس طريق المؤدي إليه، خرا ربي تسيجي سبربادو قفص الرافل ربي كما ربي ديبي. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله، كما الله ديبي. عد إليه بالردى جاللان كما ساديبي. عد إليه بالسجود أدتنت إسالة فخاو كما ساديبي. عد إليه بالتوبة كما ربي ديبي توبة دان حالة فقطر كما حالة غاري. عد إليه بالاستغفار استغفارا كما ربي ديبي. عد إليه بالصدقة صدقة خدمتهم كما ربي ديبي. عد إليه بالاعتراف حق ربي أبو ربي في قولي قالت ربي سيقول ربي قالتهم فضلوا كما ربي ديبي. اترك بابه ولا ربي ندعو ولا سندعو ثم ارتقب الشفاء سبوده فيا يقل ندعو ولا سا علمنا ما يوخد أتنما دبا ربي يوخد أتنما جالت ربي سبحانه وتعالى نجالت جي النبي صلى الله عليه وسلم قبل التساج جالتا فنيان خبئسا خبئ بكي قوبة خين يتنهجج إتي يا ربي اتنادي بسوان كان خجو جالت قد دي بينو ما دي بسني بر يوخد دي بتوتات وانا كسي خيست الله يا المخي شيني توكو مجاتوكو خسلاتها فرسو أرجي سيا أبا حاجة ربي بران قبدو جيندو والربي خنتي همتو يا أبا قبدو جيندو نمني صلاة ربي خيتي مقعوبه جرتا مالي فأكنا في دي برادي مورا فأكنا في دي جيدو إني لأسأل الله أني صلاتك يا خيسة ربي خلدنا حتى سوقد وهربوا فنهنجا قوتي ربي خيا خلدنا جيدو أما سوقد إلا لا فوان دنيا تون أرجتو دندي سومال سوقد دابر بابا هي إلا راخشني مالي الرجل أرك أراها وان وان نتبيتن هند خيسة سوقد دابه قباتو دكان خنا رجعت به أني ربي خيا خدتنا هنجا سوقد دكوتي جدو واحد الأمن به أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاجتهدوا بالدعاء. النبي صلى الله عليه وسلم يرون قبرتي ربي ست أكان إهاتو يرو أدى خبجات لربي في لفخاي سنجدو دعايتي جبات لربي سنيف كيبالا جدو بس يقول ركع لما أبقى مسجد طرف السيتي ربوفت حاجاتي هن ربي تهمل بس يقول ليس هناك مستشفى في الدنيا هسبيتال الدنيا تنقب بنجرو تداويك خسي والآن إذا لم يشاء الله ذلك يا رب سين في الإنجاج أي حاكم الدنيا تنقب بنجرو سيحكمون دندو يا رب كين ينحي من يفدوه ماذا قال حاكم نسمع يا ربي أجيسني أنا ملا خودي سيجا خين ديسني تنافي هم تون الرادر بيتين فجيسني جيش مصطفى شيخ صادق نبيت شيخ مصطفى تنافي هم تون الرادر بيتين فجيسني أنا ملا خودي سيجا خين ديسني جي ماذا قال تنافي هم تون الرادر بيتين فجيسني جي ناتو ملا خيجي سي ستين ديسود أبي تناف هم تون الرافع جيسود أبدي قيو نكوش عشاء أولتي نكوش ولا أولتي جيبه ماذا قال ليس هناك طبيب في العالم طبيب لتوك عالم خيسنجرو يستطيع أن يشخص مرضك ركوب خنك خنا خنا جي خسيه مودن دو إلا إذا أراد الله يا رب في الإمالين نما هدو أجر تاتي فيك بدأ ديم كجاني نم تجي على كان قال رفيم بول ديم فيك بدأ جاني قيو قد دي بسن نخيج بس تجنا إسن كومونيتي خيسنجر تاني نخيج بس ميجا بدو مال سنجي هاكم فيك بدأ نانجي نم تجي على كان يقولوا مو يا ربي تنك جيلتين أرجون دندو أحد الأثرياء مصاب بالفشل الكلوي نمني دريسي بيا سعودي توكو ركوبة خليم فشلوتين أبامي ربي سبحانه وتعالى خليس تي تروس تي أونس تي وهو مقام خين خيس خاي هنگا گویا دنیا تنر سفر اتو ربي فياتي سياخن Kaleen waan Rabbii gootu hin qabdu. Onneen tee waan Rabbii gootu hin qabdu. Siif waa gooti malee. Fayyaa si bira kaayi, Rabbi sirraa hin fudhatin hanga duniyaa tanarra jirtu. Jaarsi kun ni qabame, kalee teettu fashalee jedhanii. Yusaafiru bihi abnaa'uhu ilaa Misra. Biyya Misraa geessuuf deeman ilmaan. Maaliif? Liziraacati kilya, kalee san irraa jirjiiruuf, kalee biroo isaa godhuuf biyya Misraa geessuu deeman. Obboleessa keenya reefu ka obboleessa Sheekh Saalih keenya kaleen isaa dadhabdee telefoonaan dubbifnee turre, daqiiqaa amma jirrurraa fayyaa isa bira haati Rabbi isaa haa kennu. Misra geessuu deemanii. Fattafaqa al-abnaa'u, ilmaan isaa waliif galan, ma'a ahli fataatin sagiiratin fi sinni, intala xiqqoo takka akka kalee jaarsa kanaa kennitu. Meeqa jaloo dhaggeeffadhu. Tokko kaleen dhukkubdee wal'aannachuu deema. Tokkorraa kalee fuudhanii wal'aanuu ni deeman. Miciyyoo takka warra sii wajji walii galan alaa mablaghin mi'ati alfi riyaal su'uudi. Riyaala Su'uudii 100,000 warra miciyyoo sanii fi miciyyoo sanii kennanii kalee isiidha takka jaarsa kanaa dabarsu. Samana likiliyatiha. Wafi sabaah, guyyaa boruu, kaana aljamii'u fil mustashfaa, namuu gaarra guyyaa har'a kaleen jirjiiramtuuf fudhamtee jirjiiramtu jedhee dhufanii jaarsi dhukkubsate kun. Xalaba arrajulu qubeyla alcamaliyya alliqaa'a bilfataati allatii qarrarat bey'a kiliyatiha. Mee oduma dawaa kana naan goone, miciyyoo kalee isii gurguruuf deemtu san naa yaamaa jee jaarsi. Mee qajeeloo dhaggeeffadhu. Mee miciyyoo san naa yaamaa. Isinis namuma. Inninuu kalee wal'aannatuu deema. Isiin hogga kalee isii baasuu deemtu yoo. Dubbii jabaadhaa beek. Mee miciyyoo naa yaamaa jee. Yaamanii miciyyoon seente. Fi khafri wa hayaa, qaanfataa dhufte miciyyoon. Sodaataa zigaalaa. Nama dhibaa beeki. Dhugumaan nama saalfachiisallee beeki. Matallee gad si cabsaa beeki. Wayita kalee ifirraa baaftee kennuu deemtu. Fasa'alaha, ni gaafate jaarsi kun. Mallazii da'aaki ilaa an tabii'a kiliyatik lisheekhin kabiirin mithli. Yaa intala tiyya, maalumaa si dirqisiise? Atiin xiqqoon tun kalee tee firraa baaftee jaarsa dullacha kanaaf kalee tee gurguruuf wayta deemtu maalumaa si dhiibbaa sirra godhee, maalumaa si rakkise, yaa intala tiyya jeen. Faqaalat alhaaja, yaa akaa koo, haajaatu akkana na godhe, haajaan bakka nama hin dhaabne hin qabdu, haajaatu akkana nu godhe jette. Usratii faqiira, maatiin tiyya miskiina, wa ikhwatii fil jaami'a, obboleeyyan kiyya jaami'a qara'anii, yajibu alayya an af'ala shay'an li usaa'idahu. Shuf yaa baabaa kiyya, obboleeyyan kiyya ka jaami'aa qarqaaru qara'u san gargaaruudhaaf waa godhu qaba. Waan biroo kanin godhu hin jiru, kalee takkii tana qaba, tana gurguree isaan qaraa'isuu deema jedhe. Mee ati dubbii kana gartee ummata Afrikaa kana qaama kennee nama qaraa'isuu deemu. Hoggaa jaarsaan akkana jette miciyyoon, ka'annahaa safa'atuhu eyqazatuhu min subaatiin, akka waan kabaltee jaarsa hirriiba keessaa kaafte, jaarsa uf dagate akka waan hirriibaa kaafte. Nasiya ma'ahu ihtiqaana dami alfaasidi fi jasadi, jaarsa dhiiga fokkataa qaama isaa keessa jiru, ilaalcha fokkataa du'a qaama isaa keessa jiru ka inni irraanfate san akka waan kabaltee miciyyoon dammaysite. Tasaa'ala fi nafsihi, jaarsi uf gaafate. Ayu'qalu an yastaghniya insaanun saqa, mee aqluma namattuu ni taha namni tokko duroomuun, an juz'in min jismihi, qaama Rabbi isaa kennerraa humna takka irraa duroomee, an qadrin min hayaatihi, jiruusarraa, li'ajli an ya'kula an ya'iisha, nyaatee jiraatuudhaf qaama Rabbi isaa kenne humna isaa takka firraa muree humna san irraa duroomee nyaatee jiraata? Kani nuti horii wali qabnee ka nyaannu fi ka dhiifnu walii wallaalla. Jaarsi akka waan Jechi miciyyoo kun kabalee hirriiba daguu san keessaa kaase. طلب على الفور أبناءه جولتي ينايا فلما دخلوا عليه قالوا فنيسينا أن يعودوا به إلى السعودية بيتنا ديبسا. فقد ألغى فكرة الزراعة خلين إسن ناجر جير تنجر بلاجر جير أبيتينا ديبسا. وأخبرهم أن مبلغ 100,000 كم نبي خلين نابتو ديم تنتون صدقة للفتاة بيوت صدقة صدقة ورخنا لا يأخذوا منه ريالا قرشي تكيور هفم هم بفتن المانكية متسنج. سبحان الله. وبعد مقاومة من أبنائه جولين درون أبد مال تاتي أبا معلومات هات وتكنتان وغضب من بعدهم من بعد قرين دلني أتشفيقي أكنو ما جارسي خنقيوني كان كخونا سين أتشفيقي خونا سين والفيقة جارسي وان جيرا ديبودي دي. بودا ديبي يعني خلاص أكني في الهورينيس كساتي. ثم ردخوا أقولا لرغبة أبيهم وان أبان بربادي سن درك إتي أقولاني كوما إبا باتي سني دبر سني جارسا قلتا. وبعد عودته إلى السعودية قال أكو مدرتي باي لما سا حاكم دك كالعادة للغسيل خليني نكني بيه خليني كتو دك. وفي فحص دوري قرنا ديغا غزي هندا غزي ديغا سا وني سا ديقو ديمن قراتان أكا دوريتي قراتان يكتشف الأطباء دكتور رمال أرقم بذهول أماني أن كليته عادت للعمل خلين جارسا دلقو ديبيت. يا مسكينة والله بس يقول داو مرداكم بالصدقة خلين نمتشا هجي إيقلت قدرة ملك الملوك على الشفاء دنديتي موتي موتوني الله وان لكم ستفيسوا دندو لا تحتاج إلى مبدع جراح أبلي نمتك نما بقى ستين هاجم شجري ستين هاجم. إنه الملك الله الذي ينظر من عليا ملكه موتما ساق برا خلال فيشفي مريدا لكم ستا خفيس ويسعد مكروبا نما يعني التجر خقمتشيس ويعيد مسافرا نما إمالي نقام بيتقلج ويبرئ جريحا نما مدى يفيس. قصة قباتما دنيا تنرى لفجرخن غيبي دامي لوغا نبي خينيا نونجي نما خيسان كأكب ستي صدق أول آنا جي كما إبتوكو ما تيرا كتي خلي غرغورتو سني خني خلي سارب بالرابطة نزي قال خلي سارب بالرابطة. هذا هو الشافي يمردك لتعود إليه وني ربي سيدكم سوف أكا سعدي بتوف أكا بينت توف. فإذا عدت وقام ربي ديبت رفع المرض بكوس الرفع ربي إذ أنه لم يعد للمرض فائدة إيقاتي قام ربي ديبت لكم نسر تاون هي كان قم يمردك لتتوادع يؤتي ذا أفتولتي دكي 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 سبأتو دلبت ربي سلكم ساكا متاغا سيكبسو. فإذا توادعت وقعت ربي في جد وذللت وقعت ربي في قد كيست رفع عنك المرض ركوسا سرافون لأنه لم يعد للمرض فائدة إيقاتي أقلت لكم لسر تاون هي كان كم سرا خاص يمردك لتشعر بالآخرين سنكم أكورا لكم ستيادته أكنما يروه الدون كوبا خيسة ريادته سنكم أكفيان تربي تاتي أكبيتم سنكم. فإذا شعرت به وقاتي رك أمتا سموغا جر ركتا بيت ربي ركوس الرافون يمردك ليختبر صبرك هنغم تكا أوبستا سموكروف سلوكوس ورداك هنغم تكا وربي سفي جالتا. فإذا صبرت ورديت وقاتي جالت صبرت رفع المرض الأكوس الرافون لأنه لم يعد للمرض فائدة. الشافي الذي لن تحتاج إذا أردت الدخول عليه إلى موعد مسبق ربي فيسا وقاه لا ساسينو فيت Baay'ilama haakimaa qabatuus hin barbaachifne. Akkasii beek. Baay'ilama qabattee baay'ilama sanirra dhufuus hin feesus. Halkanii guyyaa saa'uma feetetti hulaa isaa dhufte si fayyisa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وبطاقة تؤهلك للعلاج كاردي اتي والآن من تقاطروها سرا بربان. وأن تأتي قبل الموعد بربع ساعة ودو بايلم نكين ربع ساعة تكدر دفتي دقيقة خلون در دفتي أكا إيقاتو قسم بربان. قل يا الله أكرجي يا الله. فإذا بأعذب مستشفى الإلهي تفتح أبوابها هسبتال اتين قد أخ الله يا الله وقعت جته لا ساسي بنمت بايلما تكو قباتهم ملي كاردي تكاركا قباتهم ملي. إنها مستشفى الرحمة مستشفى رحمته هسبتال رحمته والقدرة خدن ديتي ربي واللطف خرحمة ربي خينيا والشفاء خفيا. هسبتال فاتحات إسن چيب سا خوتا جين شي يقين حرمايا إن يبدأ شي يقين خوتا هسبتال فاتحات إسن چيب سا جين هسبتال الفاتحة جيني بر فاتحة تقرأ بر ماذا قال صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إما لوهي إما لني خيسمو ما غندا تكو خرتني غندي بلچودي دي فرا طرف ما غندا أفتني چيسان هوغا halkan xiqqochi deeme lafti gammoojjiidha. Damiinni gandaa qeejjabbuun ciniinte. Gammoo lafti lafa baadiyyaati. Qeejjabbuun damiina ciniinte. Namni as fiigee achi fiigee waan ganda kana keessaa nama wayii beekan jedhan hunda bira dhaqanii dadhaban. Aboomee keessummaan galgala as bulte sun akhi namaa namni waa beeku isaan keessa yoo jiraate hin beeknu mee keessummaa san nuu dhaqaa jira. Fiiganii keessummaa dhufa yaa keessummaa rabbii amma keessummaa rabbiiti beek galgala bulchuu didanii beek. Akkasii beek ilmi namaa akkanumaa beek amma keessummaa rabbiiti yaa keessummaa rabbii. Keessummaan tarabbiiti. Gooftaa keenya damiina gandaa ciniiname. Ol fiinee gaffiinee dhagaa hunda ol qabnee waan goonu wallaalle. Namumti dawaa godhu isin keessa jira yaa keessummaa rabbii maan jee. Miskiina akkana beek. Galgala bira dabartee itti deebi'uu si dhibaa daftee nama bira hin dabriin hadaraa. Itti deebi'uu si dhibaatu. Ishaaraa wayii hambifadhuu bira dabre akka booda as deebi'uu si hin dhibe. Ee jeen tokko anaa wallaana jeen. Jabaa beeka dhiira rabbii jedhaniin kanaa beeka. Eeni jira namni nu keessa ana jeen. Hayyee ammoo bilaashitti wallaanu jeen isin ganda badaadha. Galgala nu bulchaa isiniin jennee keessummaan tarabbiitii bulaa namaan jaa namni. Manni karabbiitii bulaa jaa nu diddanii ala kana nu bulchitan hanga kafaltii wayii nuu kafaltanuu isiniin wallaanu jeen. Ni wallaana ammoo akka gaariitti beeka jeen. Wama feete nu gaafadhu. Dabaree re'eedha alaa gaxii re'ee 30 ol. سيخننا وهما فيت فلدو أبو مغدان ولا رجال مسكين الله جلدوا فيبر وي وي مرفيتك كقبا وي وان تك غرتي تخاية تتي نجي فتنقبا وي وان تكمر مرة وي ديغفودا لفيتما بسم الله الرحمن الرحيم جيت فاتحة قريب جي أكا وان سخال راهي خني تجار فياسة ديبي bara dawaan keenya xiqqoo xiqqoo nama fayyisaame bar xiqqoo xiqqoon deemte tiratte uleen tiratte ulaa duratti kursii gabbaate boru xiqqoo tiratte akkasii jiru deebitaa beek daqiiquma sanitti akka nama sakaalli wahiirraa hiikanitti jaarsi lafumaa ka'ee fiig re'ee 30 qotaa jecha fuudhee beek ganda baqiila re'ee 30 oofanii dhufanii bar yaa ergamaa rabbi amma dubbiin dhibdi aboo re'ee tana akkam goona yobboleessoo illihii seennee gandi qotaanu godhee re'ee gandarraa fuudhee re'ee tana akkam goone shakkan da'uma isaanii karaa dawaa godhanii fudhatuu karaa bar shakkanii baram. Firraa nabi bira dhufanii yaa ergamaa rabbi waan akkanaa nu mudate jedhaniin yaa abbaa ati faatihaan tun dawa jechuu eenyuma si hime jedhaniin. Eenyuma si hime. Nama hedduutu waa fuudhee karaa sirriitiin fuudhee akka keessaniin jiru jedharra. Hiradhaa nullee qooda nuun gayaa jedhanii bara. مسيح عليه مسكينة والله فاتحة شيخ فاتحة خلاص كذبك رب ما تهجيت إن سوق الدرافو خيسة بدي قول إمالي شيء صالح فان شيء عبدي فان نيروبي Qaraatumaan qub tokkotti hin dhabne magaalaa Naayiroobii. Ruqyaan. Sheek Saalaa akkasiimi.